Dhufe Ramadaan, dhufe Ramadaan, keessummaan khayrii. Dhufe Ramadaan, dhufe Ramadaan, dhabamsiise sharri. Jaa Ramadaan, jaa Ramadaan, shahrul zikri. Jaa Ramadaan, jaa Ramadaan, bil khayri wal birri. Gammachuun nu dhufe, khayriidhaan guutame, khawalaale hundi waliif dhiisee araarame. Dhufe Ramadaan, dhufe Ramadaan, keessummaan khayrii. Dhufe Ramadaan, dhufe Ramadaan, dhabamsiise sharri. Jaa Ramadaan. Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota, hordoftoota keenya bakka jirtan maratti salaamtaan teenya isin haa geessu jecha, asumaanuu Ramadaan kariim. Warra baranaa kan bare hedduu, warra akkanattu amata dhufuu soomnu kan kaanis akkasumatti gaa irra naannawee Ramadaana kan waliin soomnu Rabbi nu haa godhu jecha, akkasumatti warra irraa qeebalamuu, irraa Ramadaana kun qeebalamuuf, warra isii baatii tana keessaas hojii gaggaarii dalagatee gartee Rabbi biratti sinqii ol kaayyatu Rabbi nu haa godhu jecha, asumaanuu sagaleen tiyyagaa Waldee Tumsaa fi Gargaarsa Qeeroo Oromiyaa bakka bu'eetiin baga baatii Ramadaanaa keessan kan isin hin jiru an Boonaa Birraadha. Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Isinin jaa Waldee Tumsaa fi Gargaarsa Qeeroo Oromiyaadha. Kanatti aansee baga Ramadaana, baatii Ramadaanaa, baatii araaramaatiin Rabbiin isinin ga'een isinin ja'a. Warra gartee amatayyuu akkanumatti halaas hojii waliin soommanu nu haa godhu. Baatiin tun baatii araaramaati. Baatii amatarraa hogguu takka naannooytee nutti dhuftu. Akkasumatti gaa abdilii amataatis kan firraatti sabni san baatii tanaati. Kottoonfadhaadha. Qaceellotti soommanaa Ramadaana gartee taraawiis, taajuudaas, waa hundaahuu gartee warra gartee irratti sablatee gartee soommanu Rabbi isin haa godhuun isinin ja'a. Kanuma irratti dhaama kana. Waldaa Tumsaa fi Gargaarsa Qeeroo Oromiyaatiin kanumaanin isinii dabarsaan isinin ja'a. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya, akkam jirtan? Baga jiraattan. Arragaa baatiin baatii Ramadaanaati. Arra takka jennee lafaa fuunee waan kanaaf ta'eefu isin hundi keessanuu egaa salaamtaan teenya ta'onni irra buqqaate isin biraa geessu, warra amatuu wajji sooman Rabbi nu haa godhu. Shahr mubaarak isin jenna afaan Arabaatiin, afaan Oromootis baga Rabbi isin hin gahee. Arra akkasumattuu Waldee Tumsaa fi Gargaarsa Qeeroo Oromiyaa irraa arragaa dhaamsa keenya, waldeenni Tumsaa fi Gargaarsa Qeeroo Oromiyaa ummata Islaamaa ka aalama kanarra jiru hundaanuu shahra mubaarak jedha. Ummata Oromootiinis baga Rabbi isiniin gahee. Arra wanni asitti wali dhufee waldeenni Tumsaa fi Gargaarsa Qeeroo Oromiyaa wal mari'achuu jiruuf obboleeyyan keenya ka biyya Yaman magaalaa Sanaa keessa rakkachuu jiran hedduu jira. Dhukkubsatoota tokko tokko qabna as keessa. Isaan san gargaaruudhaan, bira dhaabbachuudhaan, obboleeyyan keenya saniif irkoo tahuudhaaf arra waldeenni Tumsaa fi Gargaarsa Qeeroo Oromiyaa asii wali qabame. Waan kana ta'eefu isinilleen ilmaan Oromoo bakka jirtan maratti kheyrii tana saammadhaa, obboleeyyan keessan ilmaan Oromoo bakka rakkatanitti bira dhaabbadhaa. Namni shilingii qabu hin qaanfatin, shilingiin haa obboleessaa biraan ga'u isiniin jenna. Dhaamsa Waldee Tumsaa fi Gargaarsa Qeeroo Oromiyaati. Hanqanuma isin dhaammannaa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Baga warra baranaa kan bara hedduu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Waldee Tumsaa fi Gargaarsa Qeeroo Oromiyaa, akkami? Nagayaa, fayyaadha? Baga barana soomana baranaatiin isinin gee, kan baranaa kan bara hedduutiin isinin gee. Obboleeyyan kiyya kan Islaamaa ka addunyaarra jirtan cufaa baga isinin gee, baga waliin nu ga'een isinin jaa. Gama Waldee Tumsaa fi Gargaarsa Qeeroo Oromiyaatirraa har'aan tana wanni har'aan tana asi wal geenyeef yataamaa keenyaa fi dhukkubsataa keenyaa fi dadhabaa keenya hunda akka gartee gargaarruu fi magaalaa Sanaa keessatti walitti dhufne. Waldeenii Tumsaa fi Gargaarsa Qeeroo Oromiyaa har'aan tana marii xiqqoo takka gaggeessaa jirra. Inshaallah isinilleen isin hin dabrin, warri gartee nu hordofaa jirtan akka kheyrii tana dhaqqabattan isiniin jenna. Gama tumsa gama gartee kheyrii tana akka as fiidan. Kheyriin tun isin hin dabrin. Baatiin tun baatii Ramadaanaati. Baatii gartee waan hunda keessatti dalagatanii baatii gartee waan harkatan cufa keessatti saammatan waan taate jecha xiqqoon qabdu kheyriiniiti. Kheyrii tana bira dhaabbadhaa isiniin jenna. Waldee Tumsaa fi Gargaarsa Qeerroo Oromiyaati irraayi. Assalaamu Aleykum Warahmatullahi Wabarakaatu. Assalaamu Aleykum Warahmatullahi Wabarakaatu. Ilmaan Muslimaa kan biyya alaatii fi biyya keessaatii fi Oromiyaa hundi warri jirtan hundinuu baga Ramadaana kanaan isin gahe. Warra baranaa warra bara hedduudhaa isiniin ja'a. Maqaa gargaarsa waldaa tumsa qeeroo Oromiyaatiin baga itti isiniin gahe. Riskii ummata Ramadaana kana keessa waan baatii Ramadaana kana keessa waan Ramadaanni qabu kan biyya alaa jiru kan dandeettii teessan qabdan hundi maqaa waldaa gargaarsa qeeroo Oromiyaatiin asitti dhiyaattanii hundi keessan gumaachuu ni dandeessan. Tanumaan isinii dhaama. Bara hedduu ummata Oromoo maraa hundaafuu akkanumatti maatii tiyya ta biyya keessa jirtuu fi ta biyya alaa jirtuu walumaanuu warra baranaa kabara hedduutiin isinin ja'a. Akkanumaanuu itti aansee ammaasiis waldaha gargaarsa qeerroo Oromiyaadhaa gartee magaalaa sanaatti argamuun gargaarsa akka waliin dirmannuun isinii dhaama. Talamada ammaasis akkasumatti hojiin aadaan Oromoodhaa wal gargaarsa. Wal gargaarsummaadhaan beekamti. Kanaafuu yatiima gargaaruu qabna. Nama nama jaasii ilmaan yatiimaan guddisuu gargaaruu qabna. Akkasumas dhukkubsataa gargaaruu qabna. Walumaa galattuu nama gartee dadhabaa dadhabaa gargaaruu qabna. Duras gargaaraa jirra. Ammallee akka itti fufnuun barbaada. Akkanumatti warri biyya alaa jirtan warri biyya keessa jirtan akkanuma warrummaan gartee namummaadhaaf jecha namummaadhaaf jecha akka nu gargaartaniin isin yaammadha. Akkanumaanuu waldaa gargaarsa qeerroo Oromiyaatiif maqaa dura taa'aatii fi maqaa koree hojii hojii raawwachiiftuu hundaanuu galatoomaadhaan isiniin jedha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Waldee tumsaa fi gargaarsa qeerroo Oromiyaa baga ayyaana Ramadaanaatiin isin ga'e obboleeyyan kiyya kan biyya alaatii fi kan biyya keessa jiran hundaanuu ummata islaamaa kan addunyaa kana irra jiran hundaanuu baga isiniin ga'e isiniin ja'a. Kanaafuu maqaa waldee tumsaa fi gargaarsa qeerroo Oromiyaatiin kanaan isin salaamadha nagaya jiraadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatu. Maqaa waldiya tumsaa fi gargaarsa qeeroo Oromiyaatiin har'aan tana salaamtaa muslimaa isinirra qaruuf waan asitti wali qabne jecha baga bara kabaranaa kabara hedduu baga itti isiniin gahe Ramadaan kariim jecha warra biyya keessa jiru ka biyya alaa jiru ka keessa jiru ka ala jiru cufti keessanuu baga itti isiniin gahe jecha ummata islaamaa guutuu keessanitti warra addunyaa kana jirtan guututti baga itti isiniin gahe. Akkasumatti warra hidhaa Suudii keessa jiru dagannee waan turreef arra ammarraa eegallee akka maqaa as keessatti yaada irratti kan waan ta'eef warra hidhaa Suudii keessa jiru inshaallah baidinillah dheengaddallee du'aa isinii goonee ture arra immoo takka hennee Ramadaan waan lafaa fuuneef inshaallah arra irraa takka jettanii kara biyya keessanii akka galtan abdii qabna rabbi irraa abdii qabna inshaallah du'aa isinii goona. Akkasumatti obboleessa keenya tokkos achi keessatti Amiin Baatiraa jedhanii rabbi rahmata haa godhuu fi hidhaa Suudii keessatti kalee za'a 4:40tti achi keessatti lubbuun irraa baate. Kanaaf obboleeyyan keenya ilmaan Islaamaa biyya Islaamaati yaanii itti achi deeman immoo biyyattiin biyya Islaamaati biyya Yahudaa waan taate jecha rabbiin isinirraa haa baraaru. Inshaallah akkasumatti kan baranaa kan bara hedduu obboleeyyan kiyya kan Islaama bakka jirtan cufattu rabbi isin hojjaa jiraatu warra risqii addunyaa fi akhirattuu dalagate rabbi isin haa godhu inshaallah. Ammoo bakka jirtanitti waan qabdaniin miskiina harka qalleeyyii dadhabaa bira dhaabbachuuf inshaallah akka bira dhaabbattanis abdii isin irraa qabna bira dhaabbadhaa harka qalleeyyiin bakka cufaa guutee jira ilmaan Oromoo waan ta'eef. Kanaafuu hedduu takka isin galatoomfanna. Assalaamu alaikum warahmatullaahi ta'aalaa wabarakaatu. Guddarra kabajameeffamee ummata islaamaa biratti kabajaa guddaa qabu rabbi birattis gartee baatiin tun baatii isii keessa sheeyxaaninis hidhamee hulaan azaabaatiif cufamu hulaa isii keessa hujiileen adda addaa tan gaariidhaa rabbi biratti gartee dachaa taatee namaaf qeebalamtu baatii isii keessa ibaadaan qoftiin banamte Baatii isii keessa sadaqaan gartee dachaa taatee namaa argamtu tana baga isiniin gahe jechuun barbaada. Maqaa Waldaa Tumsaa fi Gargaarsa Qeeroo Oromiyaatiin guddaan gartee isin galateeffadha. Har'a wanni irraa dubbachuu deemnu Waldayni Tumsaa fi Gargaarsa Qeeroo Oromiyaa eega dhaabbate waggaa 8 lakkoofsisee jira. Keessumaafuu barri inni dhaabbate bara akka har'aa kanatti waa hundi mijaawaa hin turre. Bara reeffi Oromoodhaa footoon isaa feesbuukarra guutte. Madoon Oromoodhaa feesbuuka foddaa sooshaal miidiyaa guutte san san irratti nama muraasaan nuti hoo maal godhuu dadhabne, madoo teenya laaluu dadhabne, reeffa keenya feesbuuka irra laaluu dadhabne je'anii bara Liyyuu Hayiliin naannoo Harargeedhaa guutumaa guututti weerarsaa turte, bara Wayyaaneen dargaggoo Oromoodhaa rasaasan oomishaa turte san keessatti waldayni tumsaa fi gargaarsa qeeroo Oromiyaadhaa nama muraasaan dhaabbatte. Yeroo gabaabduu keessatti waldayni kun hawaasa Oromoo biratti jaalala guddaa gonfateeti kunoo sadarkaa har'a irra jirru tana biyyuma Yaman biyya baqaa biyya gartee abbaan biyyaatuu gartee akka malee jiraatu tana keessatti inni ammoo tanuma keessatti hojii lammummaadha hojii gartee tola ooltummaadha hojjetee hawaasa biratti jaalala guddaa argatee jira. Kanumaa wajjin wal qabsiifnee Waldayni tumsaa fi gargaarsa Qeerroo Oromiyaadha. Diinaggee gartee tola ooltummaadha. Biyya keessatti gargaaruun Awwadaa iddoo garagaraa keessatti Haroo Maayaadha, Cinassan, Baabbile, Dirree Dhawaadha, Baddeessa, magaalaa Finfinneedha, Artisti Kadiir Abdishoodhaatiin akkasumatti eenyu eenyu jennee arraan tana himuu hin dandeenyu. Garuu hojiilee waldaya tumsaa fi gargaarsa Qeerroo Oromiyaa hundi isiidhaa viidiyoodhaan dokumentii taatee jirti jechuudha. Arraas waldayni tumsaa fi gargaarsa Qeerroo Oromiyaadha. Baatii Ramadaanaa, baatii kabajamtuu tan waggaa 1443 tanaan baga isiniin gahe ka as bahee nuun jechuu taa'u dura taa'aa Waldaya Tumsaa fi Gargaarsa Qeerroo Oromiyaa isa isinii dhiyeessina. An ammoo turtii isin wajjin godhe asumaanuu ka gargar baanu taha nagayattiin isiniin jedhe. Rahim. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Waldaya Tumsaa fi Gargaarsa Qeerroo Oromiyaa Itti aansuudhaan ummata bal'aa muslimaa kan addunyaa irratti argamtan fi biyya Yaman keessa magaalaa Sana'aatii fi naannoo isii hundatti argamtanii hundaanuu Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu baga baatii Ramadaanaa kabajamtuu tanaan isiniin ga'e isiniin jechaa achumaan karaa gartee waldeenni tumsaa fi gargaarsa qeyroo Oromiyaa maqaa waldee tumsaa fi gargaarsa qeyroo Oromiyaatiiniin isin bagatti isiniin ga'e isiniin jedha. Haaluma kanaan waldeenni tumsaa fi gargaarsa qeyroo Oromiyaadha. Yeroo inni gartee keessa hundaa'e irraa akkuma boonaa birraa nuuf himetti irra deebi'ee waan himuu hin taaneef seenaa isaa bal'aa yeroo biraa kan itti deebinu ta'a. Ammaaf yeroo garuu Karaan nuti itti deemaa jirru haalli biyya tana keessa jiru haalaan yaachisaa waan ta'eef hawaasa biyya tanaa biyya tanaa keessa jiru haalaan miidhama irra waan jiruuf garuu nuti waldeenni tumsaa fi gargaarsa qeyroo Oromiyaadha. Jalqaba irraa kaasee hanga har'aatti sagalee uummata Oromoodha tahaa akkeessaa fi biyya alaatti keessallee waan itti jiruuf har'aas bifuma san qabatee qaanii takka malee lammii isaatiif bahee waan gartee lammii isaarraa arkate lammii isaatiin gargaaruudhaaf bakki biraa bakki inni irraa arkatus hin jiru waldeenni tumsaa fi gargaarsa qeerroo Oromiyaa kiisa isaatii garuu hanga dandahame miseensa waldee tumsaa fi gargaarsa qeerroo Oromiyaa irraa baasee kan inni ittiin sossowaa jiru sanuma tahee immoo hawaasa isaa itti lallabuudhaan lammii isaa kan rakkate bira dhaabbachaa as gahee jira. Har'aas wanni gartee ramadaana kana sababeeffachuudhaan haalli gartee biyya tana keessa jiru haalaan yaachisaa waan ta'eef rakkoo biyya tana keessa jirtu hanga tokko afaaniin ibsuun asirratti namatti ulfaata. Maaliif yoo jenne haalli biyya tana keessa jiru dhukkubsataa keenya dhukkubsataa jira, yataamaa jira, manguddoota jiruu baqaa keessa yeroo dheeraa dabranii as keessa jiranii asin manguddoomanii jiruu sooramaa tana keessatti waan gartee soorama isaaniif barbaachisu irra gahuu waan hin dandeenyeef isaan kun hundinuu rakkina addaa keessa jiranii haaluma jiruu fi jireenyaa kana keessatti nuti immoo waldeenni tumsaa fi gargaarsa qeyroo Oromiyaa maal akka taanu irratti wal mari'achuudhaan koree waldee tumsaa fi gargaarsa qeyroo Oromiyaatii fi manguddooleen biyya tana keessatti argaman hundinuu waliin marii taasisuudhaan kara gartee hawaasa bal'aa Oromoodhaa kan biyya adda addaa jiranii fi kan gartee biyya tana keessa jiranillee taatu isaan hundaanuu haala danda'ameen akka nu bira dhaabbattan waldeenni tumsaa fi gargaarsa qeyroo Oromiyaa gargaarsa lammii isaatiif argameef akka gartee lammii isaatiin gehu waadaa isiniif seena. Akkaataa isin itti barbaaddan sadaqaa soomana kanaa barbaachisu yookaan gartee isin bifa dhoysaatis nuu kannaa jettanis morma keenya irra fudhannee xiqqoo fi guddoo isin nu kennitan bifa isin nu gaafattaniin isiniif dhiyeessuudhaaf qophii teenya xumurannee jirra. Waldeenni tumsaa fi kanaan biyya tana keessatti waan gartee akkaataan gartee fixriin itti gaggeeffamtu rakkoon takka takka ni jirti. Dhuguma saniin namni rakkoo biyya tana keessa fixriidhaaf Nummaan hawaasnummaan Oromootu rakkataa keenya biratti quba qabaachaa hin jiru. Dhaamsiin akka gartee waldee durataa waldee tumsaa fi gargaarsa qeerroo Oromiyaatti isinii dhaamu lammiileen Oromoodhaa tan biyya tana keessa jirtan rakkataa isin moggaa jiru bira dhaabbattanii akkaataa gartee inni itti gargaaramuu danda'u. Waa yeroo gartee gargaarsi kunilleen haa xiqqaatu haa guddatu namni kun wal bira dhaabbatee gargaarsa san wal biraan gahuun waan bareedduudha. Haalli gartee waldeenni tumsaa fi gargaarsa qeyroo Oromiyaa akka keessatti waan san gargaarsa gara fedheen dhufe yooniif kan gartee isaan gahamu taate lammii Oromoodha osoo kutaadhaan addan qoodin osoo naannoodhaan adda hin qoodin biraan gahuudhaaf qophii isaa xumuratee jira. Akkuma bara dabrees bara san duraatis itti jirutti hojiin tun dilammaa kana babal'attee argamuu baattus ammoo barana waan gartee saniin adda tahu dura irratti ramadaana irratti itti qophaa'ee seensa ramadaanaa kanarratti itti qophaa'ee waan gartee isiniin gaheef isinis Namni dhaamsi kun bira gahe hadaraa lammii teessan bira akka dhaabbattan isiniin jaa maqaa waldee tumsaa fi gargaarsa qeeroo Oromiyaatiin hawaasni muslimaa kan addunyaa irratti argamtan hundi kan afaan kana dhageessan guddaa galatoomaa isiniin jaa warra soomana nagayaan lafaa fuudhee nagayaan lafaa kaa'u nu haa godhu warra umrii dheertuu waliin jiraatu nu haa godhu warra duniyaa irra osoo jiruu khayrii dalagatu nu haa godhu.